sibiila kaasan malee biyyittii kana keessatti humna qabaatan malee biyyittii kana keessatti hidhatan malee biyyittii kana keessatti qawween of kabachiisan malee kabajaan akka hin jirre. Akkuma dirreerra waliin jirru atis waliin quba qabnu inni kun waraanni hundeen isaa uummata keessa ta'ee saba isaatiif falmuu abbaa biyyummaa gaafatu dudduubbeen isaa uummata ta'e yoomiyyuu baduu hin danda'u balleessuunis hin danda'amu maaliif jennaani hanga sabni gabrummaa jala jiru hanga roorroon jiru booris eessaanis roorroo sanaa fi gabrummaa sanaa fi deebbiin furmaataa hundeerraa guduunfaa argate hin dandeebinetti falmaan dhalooti darbuu danda'a qabsaahaan kufuu danda'a falmiin sun garuu dhaabbachuu hin danda'u namni jaallatee miti kan inni qawwee kaasee falmu namni jaallatee miti kan inni umurii isaa dargaggummaa ijoollummaa haga ga'eessummaa tokkotti haga lubbuu wareegamuutti illee of kennee kan inni dirree qabsootti ba'u. Isa kana abbootiin irree yeroo hedduu hin hubatanii akka salphaatti waraanaa isaaniin falmu salphumatti balleessinaan dhaadannoo keessumaa abbootii irree mootummoota Afrikaa keessa jiraniiti. Yeroo hedduu garuu abbootiin irree akkasii saba waliin akka wal lolaa jiran wal quba hin qaban. Mootummaan kamuu garuu saba lolee injifatee umuriin jiraatee seenaan baratee hin argine. Uummati akkasumas ilmaan isaa isa keessaa ba'anii falmaa haqaa qabsoo bilisummaa gaggeessani ni turaa ni bubbulaa yeroo dheeraa fudhachuu danda'a eelaa qabaachuu danda'a du'aa beela dheebuu dararama madaa'uu hidhamuu rakkoo hedduu maatiin faca'uu waan akkasii qabaachuu danda'a. Obsaan yoo obsanii taa'anii falmaa sana keessanitti hufan garuu yoomiyyuu qabsaan haqaa uummata isaa keessaa bahee fi uummanni isaa of keessatti isa qabate ni injifatu. Wanti Oromiyaa keessatti ta'aa jirus isuma kana. Mootummaan abbaa irree yeroo irraa yerootti qabsoo bilisummaa Oromoon akka sabaatti gabrummaa jalatti kufee kaasee yeroo dheeraaf gaggeessaa ture sana qabsuu dhabamsiisuu balleessuu dhaadannoon akkasii yeroo hedduu ni jira. Qabsoon garuu toorumaa yoo laalte keessumaa kan Oromoo addi bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo kana jaarmiyaan itichee iggiteetti godhee akka tarsiimoo siyaasaa fi waraanaa qabatee adeemu erga taasisee asis kan quba qabnu yeroo hedduu duulli baay'ee hadhaawaa ta'e keessumaa ammoo yeroo anaafsi amma qabsoorra jirru kanatti sadarkaa itti maatiin qabsaa haallee daa'ima isaa waggaa 18 guutee umurii ofii waa murteeffachuu danda'u irra gahee qabsoof ga'ellee sababa daa'ima kanaa maatiin illee sadarkaatti ajjeefamu maatiin illee sadarkaatti hidhamu roorroomtuu jala sadarkaatti jiraatu irra qabsoo geesse akkasii gara sanatti illee jijjiiree jira mootummaan abbaa irree amma jiru. Haala kana hundumaa garuu raawwatanii qabsoon bilisummaa fi yeroo tokkittii qofaaf ooyiruu qabsaa'otaa irratti facaate hanga biqiltee guddattee ija godhattee daraartee ija godhattee firiin sun nyaatamutti baduu hin dandeessu. Amma foolii bilisummaatu Oromiyaa keessatti urgaahaa jira. Egaa jalqabumaa waraanni bilisummaa Oromoo eessa turtan isa jettu sana jechuudha. Baduu hin danda'u mootummaan abbaa irree yoomuu isa kana ni beekaa garuu nama bishaan nyaate hoomacha qaqqabataa jedhan sanaaf yeroo irraa yerootti konkolaattota akkuma waliin argaa turre 100, 150, 200 ilmaan haadha hiyyeessaa jireenyi itti hadhaa'ee baratanii jiruu dhabuun rakkoon jaarraa 21ffaa sadarkaa har'a addunyaanii jiruu namummaa sanarra darbeeyyuu jireenya luxurious ta'e jiraachuutti yeroo fufametti haala akkasii keessatti Itoophiyaa keessatti keessumaayyuu saba bal'aa fi dachee guddaa qabu kana keessatti uummati Oromoo rakkoo inni keessa seene haala akkasii kanaan jiruun hin jiru jireenyi hin jiru uummanni kun ilmaan isaa waraana keessatti akka hirmaatan taasifame jala ijoollee akkasiitu teessoo barcuma aangoo siyaasaa namoota dhuunfaa bulguu ta'anii tiksuuf jecha dhumataa jira. Haala akkasiin egaa konkolaattonni hedduun akkuma waliin quba qabnu gara
dooniilee waraanni bilisummaa Oromoo keessa socho'anii giddu galeessaa hanga dhiyaa hanga bahaa hanga kibbaa hanga kaabaatti duulli akkasii kan ture. Duulli kuni garuu wayittuu hin baane. Dhaadannoon akkasuma egaa fakkarsuullee jechuu dandeenya waraana bilisummaa Oromoo ijoollee xixiqqoo waliillee galtee jaarmiyaa isitaa hin qabne qawwee waajjira poolisii keessaa fudhattee baate qawwee caccabaa 2-3 qabdu naamusa qabsiisuuf deemna. Fakkarsuu kanaan jalqabee sadarkaa ammaa fakkarsuun suni sadarkaa waraanni bilisummaa Oromoo ka'atu argitu keessa jirtu diishqaa hanga mortaaraa arrifiidii bireenota sadarkaa sanatti hidhatee meeshaalee kana Oromiyaa aangessuu Oromoo gadadoo jalaa baasuu Oromoo ollaa isaa jiran hundumaa waliin jaalatamee kabajamee safeeffatamee saba guddicha saboota garii waliin jiraachuu danda'u tolchuu irratti bobba'e waraanni bilisummaa Oromoo. Har'aa qabsoon ititee jaarmiyaan ititee gara galma isaatti adeemaa jira. Kanaaf egaa sareen hanguma dutti gaalli tarree qabate irraa hin jal'atu numa deema. Wanti Oromiyaa keessatti duula yeroo adda addaa ta'aa ture nuuf hireedha ture. Hiree akkamiiti yoo jette meeshaa keenya tuffatamaa ture sanadha dugda diinaatti fe'amee nuu dhufaa ture ofidha gabbisne. Ofidha hidhachiisne diinarraa hiikkanne. Yeroo hedduu duulli gurguddaan meeshaa gurguddaan nutti bobba'aa ture carraa akka ta'e gara sanattis akka jijjiiruu dandeenyutti waan quba qabnuuf daa'imni amma jirtu. Ilmaan Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo kana keessatti har'a qooda fudhataa jirtu sammuudha qabdi. Kaleessoo ijoollee harka qullaa loltee gaara raastedha. Deebbiin harka qullaa lollee gaaffii Oromoo hundeen deebisuu didee gara meeshaa kaasuutti nu geesse sammuun harka qullaa lole suni achuma jira. Kalaqni sammuu sanaa dizaayin gochuun sammuu sanaa achuma jira. Ijoollee akkasiitu dirree qabsoo jira waan ta'eef ijoolleen akkasii kuni waan akkasii duula gurguddaa itti dhufe gara carraatti jijjiirrachuun of hidhachiisa. Har'a Oromoon gara of hidhachiisu gara qawween biyya isaa keessaa bahaa turte akka biyya isaatti deebisee akka saba kamiittuu saba kamiyyuu waliin walqixa hiree isaa murteeffatee jiraachuu danda'utti kanuu jijjiiree jechuudha. Duulli yeroo hundumaa akkasitti nu bobba'amaa ture uummata keenya biraa yaaddoo guddaadha dhalaa ture. Nu biratti garuu carraa guddaa akka nuu dhalu beekna akkasuma sanatti keessummeessaas turre kanaaf dandamannee sadarkaa kanarra jirraa siin jedha jaalati. Ayyee egaa yeroo ammaa impaayeettiin aalamtuu keessa jirti jechuun ni danda'ama. Seenaan impaayera Itoophiyaa rakkoo karaa nagaa fudhachuu qabdi yoo hin qabdu jechuun nama wallaaluu biratti akkasii jaallatame. Qabeenyi isaa baay'ee jalaa saamame. Inni kun warraaqtoota hedduu dhale Oromiyaa keessatti. Sibiila kaasan malee biyyittii kana keessatti humna qabaatan malee biyyittii kana keessatti hidhatan malee biyyittii kana keessatti qawween of kabachiisan malee kabajaan akka hin jirre naamusni karaa nagaa waa furachuu akka hin jirre amalumti akka naammoo biyyittii keessatti ta'e akka hin beekne hubatee jechuudha uummati Oromoo. Uummati Oromoo yeroo hedduu hidhannoo irraa adda bahee qawwee irraa adda bahee qawweenii fi ulee qabatee akka gabaa hin baanillee dhorkamee hoolaa gabaa baasanii gurguranii qalanii gogaarraa baasan ta'ee garraan matee namaaf bulaa ture. Inni kun immoo isaaf hin taane nagaan inni barbaade nagaa isaaf hin buusne. Naamusni ittiin biyyittii keessa jiraachuu barbaade naamusa jiruuf jireenya isaatii ta'uufii biti. Kanaaf warra isa gabroomse akkaataatti isa gabroomsan sanatti deebii itti kennuu hita sanaan deebisuufi barbaade. Dubbataa turan san mootummaan kun ni beeknaa bornu kadhataa jedhee ture. Hin bulle hin turre kadhaan sun dhufe. Kadhaan sun maalirraa dhufe egaa humna yoo taate harka nama micciirtee duubatti waan inni harka kee irraa fudhatee harkaa qabu sana kadhattee siin deebisu. Aboottatee jabeessitee waan inni qabatee harka qabdee micciirtee deebistee dugdarra keessa. Yeroo sanadhaa harka nagadhiisiitu dhufa. Harka nagadhiisiin suni harka gadhiisee jennaan amma jabaatee deebisee micciirratti qaba. Harka gadhiisuu jiraata. Erga harka micciiranii dugdarraan gahanii harka koo gadhiisi hayyeesiin jennaan waan harkaa fudhattee harka keessatti aboottattee qabdu sana kiyya baasii jettee kola qabu gaafa. Harki dugdarree irree kana
kaleessa warra tuffatti har'a deebiste kadhachuu yeroo dhufu natal ejaan independensi Oromiyaa kanaan alatti no compromise no retreat no surrender duuba deebi'uun Oromoo shaarabsiisuun harka kennachuun sa'aatii kanatti hin jiru waan gaafanne waan barbaanne sana qabu mootummaan jiraatee mootummaa irree qabuu fi waraana jabaa qabu waliin teessee mari'attu miti gaaka jiru mootummaa harka micciirametu jira mootummaa harka micciirame waliin haasa'uun hin danda'amu harka micciirame inni aboottatee qabu sana keessaa soloqqoqanii baasu kanaaf wanni alamuu simuu jettu kuni harka micciiramee jiru quba keessa waan jiru nuu kennuu malee wanni waliin haasa'anii sadarkaa kanatti hin jiru.